Har'a immoo piraankii haaraa tokko isiniif qabannee dhufnee jirra. Innis immoo gabaa keessa dhaquudhaan namootaan shibboo kan isaanii kan hin taane fudhadha jechuudhaan piraankii goona jechaadha iddoo jiranitti. Isa kanaan akkatti bohaarsan abdii guddaa qabna. Piraankii ayyaana fannooti jechaadha. Isa kana akkatti bohaarsan abdii guddaa qabna. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan ammallee subscribe gochuu hin dagatiina. Piraankii keenyatti bohaaraa isiniin jenna. Turtii gaarii. Kunoo adaraa nama biraan gaadhe. Biraan gaadhe. Kunoo asiin dhufaa jiru. Kootii gubbaarraan kaawwatanii jiru. Kazaaraa immoo qabatanii jiru. Itti kenninaan jedhan. Gateen gala deemaan asitti. Maal jechuudha? Kunoo kunoo laal. Itti kenninaan jedhanii. Nan de ani nan galcha mana. Asitti yoon gatee deeme. Maratanii jiru wanti naan jedhan. Kunoo ilaa ofirraa buufadhu. Kunoo. Itti kenninaan jedhani kootii daalacha gubbaarraa fudhatanii jiru. Jalaa wanti lakki lakki ani amma sa'aatii meeqan dhaabadhe isin eeguu iddoo kana. Hin fudhattanii an keessanii. Uffee uffee baga dhuftan kunoo oda. Oda oda. Gubbaa nama sadii deemaa jiru taraa kaawwatanii itti kennitaan an jedhe. As jiru as jiru. Sa'aatii tokko dhaabadhe isin eeguu as gubbaa. Sadi ta'anii deemu naxalaa kaawwatanii jiru iddoo kana jirutti kennitoodha. Lakki lakki. Maaliif sa'aatii tokko guutuu sin eegaa oole kun Maalan godhame? fudhadhaa ka. Haaraa kun kootii adii kaawwa maallayyoo adii kaawwachaa jiru kootii adii kaawwataa jiru. Qubuu kaa'an. Jechaa namni immoo itti kenninaa jedhe ka. Amantaadha. Kanaafuu elaa kootii baarmexaa adii kootii adii kaawwataa jiru jedhan. Maaliif ani tura Kana kootii adii maallayyoo adii kaawwataa dhufaa Garaa jiru. maaliif dalagaanii rakkaa? Maaliif fudhadhaa? Amantaa yoo taatanu namni immoo itti kenneedha. Wayii dhufaa fuudhaa mana kaa'a malee. Hin fudhattanii? Sa'aatii tokko guutuu isin eegaa olle asitti. Namatti itti kenninaan jedhe. Maallayyoo diimaa kaawwatanii jiru. Kazaara qabatanii jiru. Oodha! Sinan eegaa olle kos dhaabadhe. Maati goona. Maal jechuudha? Kan keessa miti? Ahaan keetti hodhoodha. Aree kan kun. Abbaa abba dhuftanii? Kunoo kunoo. Kunoo. Na shallamtee? Sa'aatii tokko guutuu as dhaabadhaan kootii diimaa kaawwatanii jiru. Kootii adii baarmexaa diimaa kaawwatanii asirraan dhufaa jiru itti kenninaan jedhan. Eenyu? Asii namatu natti kennee deeme adaraa jaakkeettii walirratti lama kaawwataniiru. Kootii baarmexaa diimaa immoo kaawwatanii jiru naan jedhe. Eenyu? Tashoomee. Tashoomee masaa gubbana. Yeroo isaan dhufan iddoo kanatti itti kennitaa naan jedhe. Maqaan isaa eenyu? Tashoomee. Maqaan koo eenyu? Hin beeku baarmexaa diimaa kootii akkanatti walirratti kaawwatanii jiru. Uffati isaanii akka daalachaati yeroo dhufan itti kennitaa naan jedhe. Maqaan keessan an keessan eenyu? Beeksisa. Eenyu kan? Deeksisa? Uu Abdiisaa naan jedhe inni immoo. Abdii. Eh? Deeksisaa sinuma ta'a wayiin koo. Kot itti kenni naan jedhe kun asirraan darbe immoo wanti. Laksinuma lama ta'anii deemaa jiru tokkichi wanti isaa duuba sarara diimaa qaba gubbaarraa. Akka biraati. Kun asuma dhufaa jiru amma naan jedhe. Eewni. Eh? Maaliif fudhadhaa malee ani isaatii irraa baay'ee dhaabadha? Eela tokko as gubbaarraa hin beeku harka keellee hin beeku waan ta'eef sifatii qabaa naan jedhe. Fudhattanii kan keessan ani gateen deema laas ta'e. Gatii deemi? Maal jechuun waan adaraa namarraa fuudhe jedhee malee ani gateen deema. Eela gateen deema ani sitti Ayyaana waggaadhaan maatii ofiitti baasa. Maa jechuudha? Jechaan anis gateen deema isin eegaan oolee waan ta'eef gateen deema. Itti kennee wanti isaa tokkichi gubbaarraa diimaa kan tokkichi adii. Gateen deema laa. Waa'ee kan namatti itti kenninaan jedhu. Isaatti kennee birrii sitti bitee. Moo hin binne? Hin binne. Fudhattee galtaa? Maali? Jechaan gatee deemuuf kanaaf. Namatti kenninaan jedhanii. Fudhadhaa sumti fudhadhu. Kunoo kunoo sa'aatii tokkicha na dhaabadhee isin eegaa oole. Hin fudhattanii? Maaliif gataa kaa itti kenni? Ilaa tokkichi kootii kaawwatteeti tokko kootii gurraacha naan jedhanii itti kenni deemi naan jedhan. Kanaafuu fudhadhaa galaani kunoo itti ba'e bilbilan itti himatti kenneera. Hello, qoy tokko jiinsiidha miti gubbaan. Hin fudhattu? Aga dhuftan kun itti kennii jedhan isheen miti uffata gurraacha gubbaarraan kan kaawwatee jiru. Kun uffata gurraacha mucaa faana deemti, uffata gurraacha gubbaarraan kaawwattee jirti. Mucaa faana deemti, boorsaa gurraacha. Asumatti natti kenne, kaadaraa naan jedhan, jarjaradhee natti kenniiti. Baga dhufte kun, sa'aatii tokko guutuu as dhaabadhee si eega. Kan keeti ko. Wanti diimaa gubbaa bicaadhaan kaawwateera. Harka isaatti immoo sa'aatii kaawwatee jira. Itti kenni naan jedhan asti yeroo agarre. Fuudhi, maaliif ani gateen ela gateen deema booritti kuta. Sa'aatii tokko muluu na dhaabadhee sin eege. Itti kenni naan jedhan. Itti kenni, kun lama ta'anii deemaa jiru. Tokko Oromiyaa akkanatti ofirraan kaawwatee jira. Asii itti kennisaa iddoo kanatti. Jechaan wanti adii as kaawwatee. Kanaa fudhatan kan kana yoo barbaadan. Inni kun tolaadha, kan isaaniiti. Kan keenya inni kun. Kunis kan keenya diin. Makiinaan Lama ta'anii deemaa jiru. Wanti isaanii tokko kootii kaawwateera, tokko immoo wanti alaabaa Oromiyaa asirraa qabu gubbaatti godhateera. Itti kennitaa naan jedhu. Maqaan keessan eenyu garuu? Ashuu. Ashuu. Ashannaafi jedhee innis. Ashannaafi Ashuu. Isti mattaawaqaa keessan. Maali mattaawaqaa kun? Jechaan yoo nama biraatti akka hin kennineef kaa dinga sanan shakkeen. Ashannaafi. Oo, Daani'el jedhu. Daani'el Ashuu yookaan. Maali mattaawaqaa fidaa kottaa kan Ashannaafi jedhu mattaawaqaa. Of, kunoo sa'aatii tokko guutuu na dhaabadhee si eegaa oole. Kan keeti itti kenni jedhani. Namatti kunoo asitti itti kenni. Maaliif itti kenni naan jedhani. Gubbaarraan kootii wanti kaawwateera haguuguu qabu. Lakki, lakki. Kunoo bilbileen itti maal. Hello, hello, gubbaarraan kootii jettee miti? Kootii magariisa? Qoy, qoy, qoy.